سدر كارو مياتي سن كبج وقاش نفا هندي فما بارتي بدات انا مقالا نقم تيتي كبج ميرا سن كبج اكن الرتي بريزدنتي موتو مانا نورميا وبوش مجلس عبدي سافي اكسما ستقافة مان واجرة بارتي بدات انا دمي اورميا وبو كفالو تفرانا كجرنتي بارتي بدات انا امال وقاشان كان كيستي ملكاينو تافي قرمات لي كيستو ميسي رجرن هندي فمو ساتي كاسي مو ملكاين سافي سي اكسما هانك ناري جرنغوتون بارتي چي اكار رغو كان تايسي ممتن نانيچا كيه قدا كبجرن لتورميا biaya kerana kita tak ada parti kerana parti beranas akka undefin ibu unda es aku hidup kesan daripada akas go macam kesan mata gesa ini orang bukan buat ni arsak alim duit kepala kesan di belah hama kes mana kerana abdati Parti kan mengundi se, hanki nasihat dibuat, rakuk abu sirra sefi, ijun desa kemnefi, jajaran se, rafa mengikut kesat, warga kan atefi, cina abdete, parti pun, yang ada berdarbe, wujud utama kesat kebun, buat utama kefir, mudah berita. Maka kita harus maka untuk melawan orang ini, maka parti yang ini, dan itu urfat asal dari mereka. Lamili bunda di mabih sanirat gaya muti saat kar argatan muka tu ibadani ibamurra gara firmata fayyada mata ut jahan gocu kandang de parti hunda hamata Abinya walau sarafi salamu taatida. Parti badan ina serna demokrat waduga hundesun mirga sabotafi sablam mile kabacise darbesi mudud afi adan ganama umatoromo cungkur sajala akabo parti gekuda tabate dasjadan. Sibna federal wa uga biya kan kesat burese nanune hara afundese mirga sabaf sablamu ta kabacise nanune kesat kan nanura general niratra madame kurune niratra madame Karena sifat cukup amudun tadi nanulen mereka butuh kawatan ini hera butuh masin aku bulcan buat Enuman orang memang kan tidak ada yang amudun tadi kan tidak baca makna. Iresi wajar ibaf shantama awalan. Fimfim neti dewi hora reca takkan refan. Bocuran mungkin diserikin. Parti kim? Karena rawan curan. Parti sabdanya satu usaha bocana kerja parti berana. Makaman lesi ni rata kot amat resu, semua tak usah, semua ni sum, semua tak usah ni, bocah negara separti barang. Sini satu gugura kaum sawal abdevi, mad garagarum madan, buda obuluman, fi walinjirinya lamili koram, sini sebelum baka busai. Lamile gitut jalan lafi, obrolan uga dagat Sudan, biar sabdaneti cintufi fayadaruman ishe merkanai, buhe Sudan tiye fannon hujat cajra, firma terakole muda kanutai, yadam nidamu, dandi sebetu kumma keny, itinjabe fann. Walau makanya tinjau seluar tef, dua kali damu sedekah undat, dagaksa, cimna kesu kajir tu kenya siri ramadhan, parti cima umuran biye cintu jaruf, hujat cun gayung dek kenya ra erka muda. Partin badan ina erga hundi fami wagashana fasa kana kestati mirgi sabafi sablam mota ummato tetiopia kabajame falla hummota fint ali yir abbate jijirama kabatama fidet astadan presidentin motumana normia obashmal sabdisan. Enumma etiopia umma fana kawal ito buntan enumma sa umma te enumma etiopia umma je e warsim sise mirga sabota kabaje mirga wanini mu akka ummatate akka etiopia tik amma akka ugun kabaje isu akka ufuf. Ike fati, falat
namoota badii kanaa dhaabbatee yaada isaa kana uummataaf dhiyeessee kanaan hoogganamee jijjiirama qabatamaa paartii fidedha. Gaaffilee bu'uuraa biyya keenyaa karaa deebisuu danda'aniin akka bocaman isaan immoo falaasama guutuudhaan akka masakaman gochuudhaan barreeffamoota hedduu waggoottan darban qopheessuudhaan yaadamoota guutuudhaan yaadamoota olaanoo ta'an injifatoo ta'aniin akka waa hundi karaa qabatu akka ta'an taasifamee jira jechuudha. Kana malees Oromiyaatti nageenya waaressuun badhaadhina galmaan ga'uu fi xiyyeeffannaan hojjetamaa jiraachuus kaasaniiru. Milkaa'inoota haga ammaatti argaman caalmaatti itti fufsiisuun mul'ata qabame dhugoomsuuf kan hojjetamu ta'us eerameera. Sirna kabajaa kanarratti pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa obbo Kaffaalloo Tafarraa fi ministeer deetaan ministeera maallaqaa Dr. Iyyoob Takkaalleny dabalatee qondaaltonnii fi keessummoonni biroon argamaniiru.